Osoo anaaf si ijoollee illee qabaanne laal. Hunda si guureetuma deema. Walumaa galma dhageettan si wajjin ciisu namni. Maaliif sa'aatii 24 telefoonii kana laayitaa isaa? Maa rakkoo wayii oolani kara waan haaraa ilaalu jira. Guyyuu ati hooma argite wanni dhaaroomni ati argite maali? Wanni haarofte hin argimu. Waa'ee dhukkuba amma addunyaa addasee kanan beektan akkaataa dhukkuba kana irraa ittisan. Meetira 2 addaan fagaadhaa bakka namni itti heddummatetti hin argaminaa harka waliin fuudhina waliin salaamina wal keessa yaa'uun hin jirtu jawwili nama tokkicha harka hin fuudhin yoo gadi baate illee. Innuma haadha haa ta'u bakka namni itti walitti heddummaate dhaqin namni tokko asii achitti meetira 2 addaan fagaatanii taa'uu qabdanii. Adda fagaachuu qabna jechuudha. Salaatu illee qabdu addunyaan guutuu akka irratti walii galti dhageettee amma doktoroonni addunyaa guutuun dawaa isaa dhabanii namni salaatu rabbitti amanu qulqullaa'uu waan namaati irraa eegu kana qofa dawaan koronaa hin jiru waan biraa. Nama wal ziyaaruu dhabu jechuudha. Qufees kiiloomeetira 5 asii irraa fiigee fagaachuu irraa nama quba irraa. Wanni haroomni argite kana jechuudha. Kanaafuu furmaanni maalidha argame? Furmaanni immoo furmaanni walii yoo bakka dalagaa deemtu namni tokkicha harka fuudhee nama salaamee bakka namni heddummaate irraa fagaadhu. Gizee deebitullee akkasumatti kophaa kee ta'e namaa jillee makiinaa takka illee hin yaabbatin nama kufoo agartu irraa fagaadhu nama kufoo. Mana tokko hojii wajjin ta'e mana tokko keessa bakka hojiillee haa taatu dhiisee jiraate. Namarraa fagaadha yeroo itti ijoollee duuba ijoollee saayibban kiyyaa ijoollee narra qaqqaalii salaamuun dhaqa gochuudha hin danda'u jechuudha. Akkamitti salaamtu namni qaqqaalii jedhamu duraaf ta'e bara wanni akkasii hin jiru. Naguma yoo isaan agarra karaa hubatu haaya haaya bakka salaamtan karaa olii hin jiru. Irraa fagaadhu dhibee irraa fuutanitti fidini. Saayiba kiyya qaalee ta'an nama salaamuu kennu tasaa osoo dhageessu. Dhibee kanatti fiddee beekadhu anaafatu hin beeku. Erga nama salaamuun dhoorgaa taate erga namni salaamuun dhibee waliif fiduu taate laal anas mana kiyya akka dubartiin yeroo mara si wajjin dhuftee waa haasoftee waa buna dhuydu sun akka mana kiyya hin dhoofne. Isaan bara yoo dhibee qabaachuu baatan namatti hin dabarsani maal rakkoo qaba isaan dhibee qabanii bara isaan akkuma kiyyan mana oolan. Ani laal dhibee qabaatanii dhiisanii dhibeen amanaan jiruu hin amanuun amanu amansiisaa. Hawwaati iyyuu sin amannee deemiti nam tokkicha Dhibeen kun amanaan hin amanamu laal dhibeen kun waan nama amansiisuu miti hin amansiisu mana kiyya akka namni tokko hin dhufne. Atillee nama tokko salaamtee beekadhu. An namni salaamu mee kootii naaf fidate gara dalagaa deemaa ammoo sa'aatiin na kutte. Fiddee. Yalla naga oole. Maali harkaan nama fuudhuun haftee jirti jedhe ifee eeggannaa godhi. Eenyu isheen? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirti yaa Nagaan. Cabbata kanallee baay'ee hin heddummeessina jedha. Maali? Asaa'iba kiyya waan taate malee gaa. Maali isa? Yaa buleessa waan mana keessa jiru kuma qabdu ati. Ima dhadhagaa jechuun kan mulu geettee salaama nama fuudhina hagana. Salaama jecha akka dhalaan wajji gachiisu didde baru. Daana qofaa miti yaa nama mara itti jira akkam. Yaa bu'aan iddoo ittiin dhaga'ini. Kara bultii 30 jette guyyaa 30 jechuudha. Jechuun ittiin dhageenye jechuudha. Dhalaan tuula dhiyeessitii koronaa qabda jette. Jaartiin tiyo. Jaartii matii ana jedhamu. Faa? Birrii itti baase. Maal jetti yaa? Ati koleeraa qabda silaa kumaanuma qabda moo koronaa? Koleeraa maal qabdaa dalagaa bakka biiroo keessa taa'ame. Bakka dalagaa kanatti namni hedduunatti dhufa. Kan maraa ka ta'e na shakkitee walumaa galma dhageettan si wajjin ciisu na jette. Haga wanni dhibeen kun waan bahetti bahutti ani iffate gaa. Kanaaf banattee naa dhufti oguu nyaata naa kennitu. Kanaaf banattee harka waanti diratte akkasii walirraa fagaannee jiraataa irraa manni tokko keessa jira malee gaa buleessu dalagaa matee malee quban qabnu isin isin bira hin jiru hin geenne jechuudha akkasuma. Yaa ga'uun irratti hin malee isinillee homaa haasofti. Amma ajaa dhuftee maali? Ani wallahi ajaa dhufee fisee hojii dalagaa kanaa dhufee garuu bakka tamma naa jettu sana harkaa balleessitee. Dalagaan bakko dalagaa dubbataa warri duraan dalagaa keessa jiru dalagaan dhaabatte manni barumsaa cufatte. Dalagaa sa'aatii kana dalagaa socho'aa sa'aatii uummanni dhukkuba sodaatee akkatti utuu rakkoo keessa jiru yaaddoo guddaa keessa jirti addunyaa rabbummaan dhibee kana. Amma hoo dalagaan barbaadu ani jaartii hojii isin deemee mi'aananii ka didduu kan laalaa koo yoo sanuma addaan baafadhaa yoo kan naa taa'e. Ayyee jawaab. Assalamualaikum. Oolmaan maal fakkaata? Oolmaan bareedu. Akkamitti? Nagaa. Mee mataan faara ka'ee bishaan naa kenna. Mataadha. Kiliinni mataa ni jira. Mataa si dhukkuba. Ka'ee naaf dhibee. Daf mee kaamilaa daf. Maal taate maal taate maal taate tola kiskeenni. Oofan na qabuudhi. Suuta dhugi bishaan. Mataan maas ta'e duuba akkamitti dhukkubu jira? Maas fufaasa duuba? Oofan na qabee. Mataan kubse. Laga kana ganna taree. Lapheen dhukkubsaa. Lapheedha. Duwidaan na dhukkubsaa. Duwida. Akkamitti keessaa bira hojjet? Haakima. Koo haakima miti. Haakimni koo simaa ka'ime. Simaa ka'i sin jedhe. Akkas taana duraanuu sin dhukkubne kaanuma si fe'inse malee. Maa duuba kufaan dilli kun. Duraanuu waa quraaqoonni miti anuma si fe'inse malee. Doon kiisimaa bara waa hundi jaalayyuu. Farda soo dhibeen feetina jiraatte ana siman na fayyisa. Jiramne? Jirafne. Siree mataa irra jiramne anaaf? Eefa sirafne. Maa jiramne isaa? Maa akkam ta'uu feete ree ati abbaa marti yaadni jiru maa jirafne? Bar akkam ta'uu feete silaas? Dhibeen kun bar nama addaan fageessaa nama jaartii wajjin rafuu diddee jira. Duuba ree isaa addaan fagaatanii ka dhibeen addaan fagaadhaa bar dhukkumaaf addaan fagaatanii dawaa isaatiif addaan fagaadhaa jedhama. Jechuun sanii miti bar ankalee nama jaartiin wajjin rafuu diddee karaa argee salaame. Duuba isiin shakkitee ati kana wajjin rafuu ka diddee. Laa isiin hin shakkine wama jira akkuma qabdi. Akkuma qabdi akkam jechuu kee? Baanaan san nama qaba. Koronaadha? Maal jechuudha koronaan akkam? Akka jechuun atu duuba? Ani waa duraan hin qabu kalema salaamee achumarraan nadda barse. Nadda barse? Duuba koronaa qabdi jechuudha? Kalema koronaa qabdi jechuudha? An duraan hin qabu kalema inni nadda barse. Ani moo? Maal adda barsitee natti himtu amma na hojjetu mata isaasa? Wayii natti na dabarsite jechuudha amma ree? San beekamaan si dabarse. Duuba yoo dhibee si qabee natti maaliif natti dabarsite? Maaliif akka hin jiraanne na goote maaliif ana ajjeesuu feeta atiin kun sila? Akkamitti dhuftee akka koronaa si qabee na jira? Mataan dhukkubaa tanaaf na kufaa seentee tiri natti hin deeggiseeti halkan kufaa dhuftu sana guyyaan kufa masa waan akkuma duraanitti kufaa dhuftu sisee malee beekeeti ni jira. Maaluma goota akkan tuura goota yoo ati jiraalle akkan jiraadhu hin barbaaddu yoo ati jeetii duute akkamiin na ajjeesuu feeta? Akkamiin natti dabarsite akka koronaa si qabee dhuftee na jirra? Hangaan kiliinii sii fi duuta deemu kana guutuu dogdee sirraa fakkaatee si biraa deemee labbure. Maaluma beekana? Dhiifama narraa ta'e dhibeen kun nama ajjeesa jedhanii. Waan sirri si jaaladhuuf kophaa koo gara Afiraa deemuun natti ulfaate. Akkamitti du'aaf harka na qabattee deemtaas? Atummaa kun jaarsuma akkamiisi? Jaarsuma akkamii jette jaarsi sirri si jaalatu kaa. Jaarsa laal yoo ofii kutellee namaaf si dhiisee kutuu hin barbaanne nama laal anna duuba waa dhiisee deemuu hin barbaadu waan sirriitti jaaladhuuf namaa si dhiisuun kiyya. Na Atummaan kun ulfaate. nama akkamii siin jedha abasii atummaan kun nama akkamitti na ajjeesuu feetate akkamitti du'aan na jaalatte. Bar waliin deemuu kana natti tole waan sirriitti jaaladhuuf. Maaliif waliin deemne bakka takka tola Addunyaa irra waliin jiraanne akira irratti illee ati tiyyumaa. Inaaf Waan akka si sirri- godhaa gara nu biraas wajjin jira. Asiin jedhu nageettu ati addunyaa irratti tiyya akirattis ati tiyyumaa namaaf si dhiisee deemuu hin barbaadu. Kanaafuu walumaan deemnaa jedhee koreenaan lolachuu haa qabuuf. Akkamitti akka handuu feete rabbii dhala jiraachise suma haa fudhatu laata. Karaa fudhate walumaan fudhata amma. Tarteetti sun qalamni dura barraa'e. Rabbi si haa fudhatu. Irraa ta'e. Inumaa koreenaan dhibee ariidhaan. Dhibeen badduun ta'e beektaa? Dhibee laal nama wal jaalatu lamaan addaan baaftu dhibee jaarsaaf jaartii addaan hambiftu. Koleeraan ammoo fuudhee deema guutuyyuu osoo anaaf si ijoollee illee qabaanne laal. Hunda si guureetuma deema. Natti si hin deemin. Koleeraan ammoo haa galatoomu nama jaalatu nama wal jaalatu addaan hin hambisu. Duuba nama sababii dhugeeti akkanuma laaftuu sana qabsiistee jirtee jiraata. Dhiifama narraa ta'e addunyaa irra si dhiisee ani kophaa koo gama akiraa deemuu hin danda'u. Addunyaa irra namaaf si dhiisee an kophaa koo gara akiraa deemuu hin danda'u. Waan dura barrooftee siin waa si hafuu miti laal. Osoo anuu si dhiise malaayikaan ruhaa fuudhu san Israa'el hojii ofii hin beeka. Duuba namni qofaa isaa hin jiru kaa yoo namni qabe mee kun fayyaa qaba. Dhibeen kun takka malee nan qabne laagaa xiyyeelee jechaa hin jirtu na qofaa isaa hin jiru waan takka illee jijjiiramne wayitu natti dhagahamee hin jiru. Inshaallah simaa ana qabsiisuu rakkate kan simarratti haa korona sima haa fudhatu. Sima fudhatee haa deemu. Dhibeen haga ammaa takka illee qofaa sitti jiru nallee hin qabu nallee hin qabnellee. Inshaallah tun simarratti haa oolu. Ta'ee koronaa ta'e fudhadhu asuma Hin wayitu koronaa ariifatin. keessa batillee. Wanni jajjabsuu tokko hin taatu anuu tureetuma na qabe laal hin ariifatin. Nan qabu barbaada. Daqiiqaa sadi qofa laakkaadhu. Waan Daqiiqaa akkasii sadi. irratti yaadde na qabsiisuu barbaadde nan qabu inshaallah. Saati na wajjin ganda akiraa deemuun beetu maal godhu duddullee daqiiqaa sadi booda ofiinuu si qofaasisa. Asaan hin jaalattu jechuudha akka anti jaaladhutti. Duuba Na wajjin qabuu deemuun feetu. Inni ofiinuu daqiiqaa sadii inuu. Ani duuba duuba. Kaamila sin qofaasinne laagaa sin nyaanne. Maal akkasii dhagaa Deemuun hin geenne yeroo deemsaa hin geenne sin qofaasinne laagaa sin nyaataa hin jiru. Lan histuma teeti kun qabu inshallah. Maal fiddee deemi. Deemuu fi miti yeroo kan dhufeef dawaa isaa argeeti dhufe. Dawaa maali? Dawaan isaa akkuma duraa sanitti deebi'ee laal. Qorsa isaa ka argee dhufe biina. Qoricha maali argitan? Dawaa wayiitu hin qabu kun koronaa dawaa hin qabu silaa dhibeen kun dawaa qabaatee Ameerikaatu iyyuu biyya guddattee biyya doktorri ittiin beekamaa jiru. Barnoota namni barnoota guddina qabu hunduu itti deemee itti baratu. Biyyoota guddate biyyoota qabeenyaan fagaatte biyyoota beekumsaan fagaatte achi keessatti argama osoo dawaan isaa jiraate. Dawaan isaa dhaabbatan hin jiru. Dawaan koreera. Dawaan isaa ni jira. Dawaan isaa erga dhibeen kun seene nama qufa'uu fi nama mataan dhukkubu nama dhibee irra argitu maraa irrumaa fagaachuu. Dawaa isaatti duuba kun. Jaarsa ofiisis ta'u, ijoollee ofiisis ta'u, haadha abbaa keetis ta'u nama qufaa fi mataan dhukkubu irraa fagaachuudha. Akkaataa dhibee koreeraatti ofirraa ittisanii malee kun dawaa koreeraatti duuba. Akkaataa ittiin of ittiin Itti ofirraa ittisanii. Kanaafuu ati qufaa edda akkasi qufaa bulinarra argite maaf na wajjin rabbi deebite maaf narraa dheessin maaf narraa fagaatin maal nayyuu marammarsiisime. Duuba ani yoo koreera si qabeetti hin taasise egaa akkuma laadhatti natti hin seetin eegi malee wayii seetin inni dabarsuu na jin histii dila kana qabaachuu keessatti si beeka. Laa hisdis miti sittis himuu miti. Ati laal ani akkan si jaaladhu kun si dhiisee deemuun natti ulfaataa siin jedhee ture duraa baate. Dura kam dura naan jette dhibee na qabsiistee dhibee si qabe naan jette inshaallah na qabu kana dhibee. Badii biyyaa miti barbadiiteeti. Akkamitti? Laal ati hangan ganama subii akkasitti naa hin himtu san kalee ganama akka galgala qufaa dhufe san maaf addaan hin baafatin maaf na wajjin rabbi. Duuba qufaan na qabee mataa na dhukkubaa bifa batinatti qufatti na jijjiirame jettee waamee ganaan jette yoo koreera si qabe koreera na qabee jettee akkuma dhufte haqa jirtu yoo san maaltu sirraa murame yoo naa himte dhugaa jiru. Laaltuni badii biyyaa miti bara. Ani nama koleeraan qabe irraa fagaadhu nama akkanaa irraa fagaadhu nama qufa'uu irraa fagaadhu kanaan jedhe si'i malee anaa miti. Duuba yoo koreera si qabe ati namni koreera qabe irraa fagaadhu ati koreera yoo si qabe namarraa hin fagaattu. Sirraa fagaachuu danda'a isaa ati haadha manaa tiyya ati jaartii tiyya. Ifuma na qabsiistee kaatee ammas natti hin jamta asumatti akka hiitarra deemee ammallee ta'a. Maal inni kana gabbaysi siin jedhe bakka hiitarra. Yoo ani hin qabaanne ibsaa irraa si dabra. Yoo ani hin qabaanne amma koreera na qabe na qufaasaa bule. Egaa Si qufaa isee nan qabineen ta'a. Kunoo seerumaasti jira. Sanuu koleeraa guyyaa lamatti ajaa'ibsi qaba. Ka guyyaa 14ti miti. Meeqa duuba bahee namarraa ammallee taatu. Na dhageessa, ani koleeraa wayituu hin qabu. Wanni ati dheengadda ganama subii naa himtu sun hojiirratti oolchitee akka ati na argisiiftuun malee barumsa barattee neetarraa guyyaa guyyaa waa argitu san akka hojiirra oolchituuf akka jedhanii dhiistee hojiirra oolchituuf malee ani koleeraa wayituu hin qabu. Ammas lakki jibaa jirtaa maali qufaan dilli kun eega kalee galgalaatti dila ammaa kan qufa hojjetu. Qufaa an qufa kana baanta bar qufaa kan laal onnee si jaalatu tanarraa asii ol file laal. Uy, koleeraa farda. Koleeraa miti meeqa deebisi koleeraa miti. Koleeraa miti kun qufaan laal asii dhufa laal. Qufaan kun kan yeroo fedhetti qufa kaa. Amma nan qabne jechaa jirta jechuudhaati. Ani nan qabne. Ani wanta akkasii godheef laal akka wulii booddee narraa fagaattu yoo qufaan na qabees akka nama rammarsiiftu. Kana barumsa si haa ta'u malee ani yoo takka nan qabne nagaa jira. Akka yeroo takka shakkiin takka si keessa dhufte laal shakkima sana irraayyuu ufee iduuf ani yoo takka nan qabne nagaa jira. Maaliif si eegama akka ittiin qabamina? Karaa fedhe adda bahachuu ni dandeenya. Ayyee amma mee osoo hin qufa'iin turi mee xiqqoo. Sa'aatii dheeraadhaaf xiqqoo akkanumatti si taa'e osoo hin qufaan eega qoreenaa si hin qabin dhugaa. Abshir narraa haa taa'u. Amma qufayaa. 1, 2, 3. Dhugaa baamta si hin qabne.